jettee hin galinaa jechuu eegaltee waleen ofiisiitti argite biyyatti waan feene hojjannee jijjiiramna biyya ormarra jechaa turre tu hin galinaa biyyatti hin deebina maal jechuu haaga hin galla galaa biyya ormaatii waggaa dheeraa ta'e hin jenne ka waan ofii hin qabati yoo hin qabaanne yoo kasaartee jecha seentanii gaabburra jireenya keessa gaafa seentan bultiidha gaafa jedhamu waan xiqqishuu waan salphaa waanuma hin rabbaane wayii se'uu dandeechuu garuu immoo dubbiin akkasii miti jechuudha. Gaafa bultii keessa seenanii waa baay'eetu jira jechuudha wanti nama dhibu kanaaf isa san keessatti jechuudha maatiin ofii firri ofii hundumti isaanii wanta seenaa jirtu kanatti sii gammadanii wanti kun hin ta'aaf jedhan malee fiiddanii ittiin galinaa booda ni miidhamtu dhaamsa kooti. Isatti aanimmoo biyya ormaa teessanii biyya arabaa teessanii nama tokko ijoollee baay'ee nama kan miidhamaa jiran kan jireenya harkaa badee waan godhan wallaalanii gaabbanii bo'aan jechuudha maalidha jaalala onlaayiniiti jaalala onlaayinii isiniin jedhu karaa miidiyaatiin wal baratanii saniin booda warra kiyyatti waraqata ergi jedhanii erga ergisiiseen boodatti immoo maallaqa gara koo ergi jedheeni gara isaa erganii jireenya inni asitti baay'een isaanii amma asitti ofii isaaniitti gimbidaa fakkaatanii jiraatu isheen immoo achitti isin kushiinaa madaamii keessatti shinti beetii namaa dhiqaa makaraa ofii argaa dadhabaa siqaa ofii argaa isaatti gaafa maallaqa ergan maallaqni namarratti ergamu harka muraasa jechuudha kan gara ofii oolu waanuma hin taane waanuma hin taqqabne wayititti badee dhumate egaa waliin tajjan haala kanaanii maatii koo qursii nyaachisee gaggeessee ka'ee tanan duubarra deebi'ee tanan sidaatii eegalee dhiquu mana koo as takaakalaa meeshaa koo dhiqaa jira jechuudha. Egaa madaamii ta'uun isaa ganuma madaamiinis kanuma hojjenne saniif malee wanta biraatiif garaagarummaa ishii hin qabnu jechuudha. Innaa kana fakkaata gaafa gola madaamitti hojjennu ofii keenyallee mataa keenyallee yaadaa hojjechuudha. Maafan biyya ormaatitti hojjedhe jennee sirritti jechuudha. Beezawee mataa ofiitii yeroo kennu wanta hojjennu sanii ofii keenyaafillee sirritti kennuufidha malee sim jennee akkuma argine goone xumuroo hin qabnu siniin jechuu jaaladha. Egaa kana fakkaata kaasamoona sin jala ይሄን ሚሊዮን ለመድረስ ሚሊዮነር ያልደረሰ ስንት አለ? ወይ ተበልተሽ ወይ ለቤተሰብ ብለሽ ወይ ለምን ብለሽ ብዙ አመት ኖረሽ ወይ ደግሞ እዛ ሚሊዮን ካልደረስሽ መሬት ለመግዛት በአሁኑ ጊዜ ሚሊዮን ነው ያለው። አስቢ ይሄ እዚህ ደረጃ የሌለስ ነው የምንላት እና ሀሳባችሁን በኮመንት እኔ የጠየቅኩት ጥያቄ ወይ ደግሞ ያልኩት ትክክል ነው አይደለም ነው ሀሳብና አስተያየት ስጡ። ውስጥ እዚህ ጋር እንደዚህ የሌላችሁ ለምን ትንጥዬ ቦታ መሬት አትሆንም? እዛ ላይ የሆነ ለምን አንድ ሁለት ለምን የራስሽ ሆኖ ሸራ ወጥረሽ አትቀመጭ? ምንም ሳትይጂ ሳይኖርሽ ባትመጡ የምን ነው ሀሳብ የሰጠችው። ቪዲዮዋን እንዳዳመጣችሁ እኔም እንዳዳመጥኩት በጣም ነው የደነገጥኩት እና ከባድ ነው ግን ምን ይደረግ ከመቶ 90% በክራይ ቤት ነው የሚኖረው ይባላል። ተከራይተሽ ስራውን እየሰራሽ ኑሮሽን እያጣጣምሽ ትኖራለሽ ብቻሽን ወጥተሽ ይሄን ራሱ ካለሽ ከሰው ጋር ምን አገናኝሽ? እንደዛ መኖር አለ። ከምንጨናነቅ ራሳችን ከምናሳምም እንደዛ መኖር አለ። አዎ ብዙዎቹ ይሄንን ቪዲዮ ሲያዩና ሲሰሙ ተስፋቸው ይቆርጣል። እውነት እኔ የሰጠሁት ለሱ አስተያየት ይሄንን እንደዚህ ከሌላችሁ ወደ ሀገር ባትመለሱ የምን ያልሽው ተመስገን። አንቺ በገና ጊዜ ደና ቤተሰብ ወይ ደና ጓደኛ ወይ ደና ባለቤት ይዘሽ ነው ተገዝቶልሽ ተሰርቶልሽ ምን ብሎ የተጠበቅሽው? እዚህ ደረጃ ላይ የሌሉስ ያልደረሱስ ያልሆነላቸውስ ምን ይሰማቸዋል? በጣም ብዙ ነገር ነው የሚሰማቸው አይደለ? ባልሽ በሰራሽ እስከመቼ ነው ታዲያ ካልተሟላልሽ እዛ ደረጃ ቤት ካልደረሽ ተከራይተሽ በትንሹ መኖራችን ትችላለሽ። ለምን የሰውን ተስፋ እናስቆርጣለን? ስንቱ ለመግባት እቺ ትበቃኛለች እኖራለሁ ብሎ የሚያስብ ስንቱ አለ። ከሰው ገለል ብሎ ቤቱን ተከራይተሽ መኖራችን
አንቺ ሰራተኛና ጎንበስ ቀና ደፋ ብሎ የምሰራ ሰው ከሆንሽ አይቻልም። ይቻላል እላታለሁ። እኔ ሀሳብ ይሄ ነው። ኤጋ ብሌን ያኩማ ዳጌተኒ አኩማ ወሌን ሀ ጀቻ ቱርቴቲ የሮን ዋጢኖ ሂንቀባቲን ገረ ብያ maal godhuu dhuftaniidha waan baatanii foon guutin yeroo ammaa kana isin akka biraan duraan nama biraa deemtan nama san isatti argattu isinis akkasitti taatan akka duraanii san kan jedhu yaada isin kakaastee jirtu waaxinnos taatu waan fedhes taatu waan kan keessoo ta'ee jetti waan keessoo ta'ee wayyaa garuu ka darajaa san iddoo achii san hin gahin kakaratti wanni baateef waggaa irraa baateerra kan wanni ati baateef siin guutamee walitti siin qabamin maal godhuu qabame amma akkuma argitu waa xinnoo waa bitattee ati tarii yeroo nagaatiin gizee duraa san bitamee qophaa'ee si eege wanti ati achirri amma qaala'ee jira waa hunduu ka ijaaratillee ka bitatillee harkaa diigame warroonni kun viidiyoo kan keeyoo dhagaye namni nama wajjin jiraatuu hin danda'u biyya ormaa turtee yeroon ati akkana kan jettu kana hangam itti dhaga'ama namatti namootaan baay'eetti dhaga'ama kan darajaa tana ga'uu hin dandeenye meeqaatamtu ofii waggaa baay'ee dheeraa jiraate meeqaatamtu jira isaan kanaan hoo maal jettaa tarii abdiin qaba viidiyoo biraa akka deebitee hojjettu jechuudha. Viidiyoo biraa deebitee akka dalaydu abdiin qaba. Asirratti waan nan jechuu barbaadu yeroon waan qabaanne mana hin qabaanne kophaa bakka jiraattu yoo waxii qoratti luukii takka waa gadi hin dhayatin gara biyya osoo deebi'uu baattanii jecha jedhu tokko kaa'ate dalayde irratti jechuudha. Maaliif namoonni hundi akkasii hin danda'an tarii waggaa dheeraa dalayde wanti isiin dalayde sun galma hin geenne fi walitti hin qabanneef isaan kanaan maal jennaan gaay waggaa kifeetis dalaydu ammas dalagameettani tarii yeroo duraa san kan akkaawuntii sirreeffachuu hin dandeenye amma warroon nama bayaan rakkoo qabu maqaa keetiin godhattee waan hunda tolfattee sirreeffattee baata ka kana dura bayanii kasaaranii maatiidhaan miidhaman hedduun isaanii hin jiran jechuudha kan garaa nama nyaatan akkasumas manas ijaaranii kan harkaa diigamee lafas bitanii kan harkaa bade hedduun isaanii ni jira. Isaan kana maaf dhaamta maal jettaan isaanii sadaffaa baay'een isaanii bitachuu ni danda'an garuu aarsaa guddaa gaafata. Ati maatii gaarii, obboleeyyan gaarii, abbaa manaa gaarii irraayin tarii kana hunda darajaa kana sii tolchanii, sii godhanii, siin eegan. Ta kana godhatuu hin dandeenye, godhuufii hin dandeenye hoo akkam ta'a? Haa du'uuree biyya ormaa keessatti qorqorroo takka laxxafannee waa takka hin qabu jedhee lafa hin qabu mana hin qabu jedhee haa du'u biyya ormaatti. Mee ati asirratti maal jetta? Deebitee viidiyoo biraa dalaguu qabda asirratti jechuudha. Yaada isin jedhetti viidiyoon kiyya akka si ga'ullee abdiin qaba. Kanaaf akka viidiyoon kiyya si ga'ullee abdiin qaba. Ka amma rakkoo cimaa keessa jiru biyya ormaarra ta'e ani waan qabu waan ijaaranne akkamitti jiraadha maalitti jiraadha. Warroottan akkasiisaniif ani immoo dhaamsa qaba. Wanni jedhuun egaa buleentiya takkaa jirtu si harkaa badee. Kan gammaa dalagattee yookaan qabdu walitti sassaabbattee qabattee gara biyya keetii. Muraasni namaa kiraayee jiraata. Kan mana qabu hin jiru. Mana hin qabu maal hin qabattee hin dhiphatin. Manni kan kee qophaa'ee jira bakka sana. Kuni hangatti jiraatu kophaa kee taatee amma hedduun namaa dalagii waa xinnoo gadi waa maali jetteetiniin wanni jechuun qabdu. Gabbu'ii dalagii ilaalii hojjedhu ni jiraatta. Kana isiniin jira buleentiya. Viidiyoo isinitti hin dheeressu. Hayyee waan na dhageeffataniif galatooma. Ani mishaadha. Namoonni mana mishaatiif haaraa taatan. Subscribe gochaa akkasumas maatii ta'a mallattoo gurraachessaa subscribe yeroo hunda viidiyoon koo akka isin qaqqabuu fi hayyee nagannaa tura. Turtii gaarii isin jaalladha.